هاي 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 جايز اكم نغا كيساني فيا كيساني جرغا لتربية جا آني سيف شو عبراهيم نان جاني اكوه بيتا يوتيوب را سيف شتيك برنو توائي تيكي والقبة تاني في اتي فيا دم بلبلا كيساني بفاسر تاني في اپلكشنو تا غرا غرا خيسن فيا دن اسم برانگو را تجرا اكس مسو دي فنو ديشي في ديش سوفتير را تي في سوفتير را تا ديكي غرا غرا اسم برانگو فيس كارو رقم نا اتس جرا mana keessan dstv guuttachuu yoo barbaadanis akkan hordoftan gamaarumaan isinaf irraa isiniin jecha arra wanni qabadde isinii dhufee bilbila keenya akkamitti akka hamma inni chaarjii nyaatu gatirriif nuufi hamma inni maallaqa nyaatu yoo haam paakeejii nuti qabnu nyaatu fi qarshii kenne akkatti nu jalaan finne akka itti godhannuun isinitti agarsiisu dhufee gaa kana ugaanjuu bilbiloonni keenya baagiraawundi piroosesii waan hojjetaniif chaarjii fi qarshiis hedduudhaanyaa taniitu kana jechuun osoon feesbuuka fayyadamu jiru miseejiin imoo irratti yoonaaf ergame nootifikeeshinii naaf seenaa jechuu kana jechuun imoonis osoonan fayyadamutti hin jirre chaarjiis birriis nyaachaa jira jechuudha kanaaf akkamitti akka baagiraawundi piroosesii distirooyi goonii isinitti mul'isuu dhufe ammame jalqabagaa gara sanitti seenuun dura warri yuutuub kiyyaaf haaree taatan yuutuub keessan seentanii Safeshtek yetani search got akka YouTube channel aqiya subscribe gotan gaman manis isin afera chokhno akuma gartan Safeshtek yetani kuma search gotani gide search gotan akkanat isin dwa khannin video number sise akka dawotan gaman manin isin afera khun YouTube channel aqiya isa official page chuda ordo tadhiya ono youtube channel khia isa khana safeshtek isa jo khana safeshtek sendani akka subscribe button if you kasmas video nan nangama berse kada button gaman man isin afere chuna khana chuna akka smas facebook page khia le akka like button isin afera gar sitiyor on isin dabar suba amma me fakenyi to kone isin tega sisa jalga bamma ani facebook afayera matin jira hajanu amma facebook ni kun khanin an fayda ma jiro gama suman kunis facebook page khia safeshtek ja search gotan ye kalaki gotan yor dabtan sina vera amma facebook khana fayda ma tinir osman facebook khana fayda ma jiro youtube ninis achuma akuma refu banetti asi hojjetcha jira jechu khana jechun asis birrinya cha jira facebook ninis gama si birris charges nya cha jira chu akuma nan diset jira chu khana jechun akkasumas telegraamnis gama akkumaan reefu dhiisatti jira jechuu akkumaan fayyadamaa turetti maallaqaas chaarjiis walqixa jarri sadeenuu nyaachaa jiranii jechuu kana amma akka jarri sadeenuu bana banaa bakkumaan dhiisatti jiran akka jiran agartanii jirtanii jechuu amma kana akkamitti akka distirooyoon isinitti agarsiisa jalqaba gara seetingiin seenaa gara seetingiin seenaa erga gara seetingii seenne gara gadii gadhuun gama jala gama jala itti kaarkamu asirra developer options kajuu kana nisan developer optionii bilbila keenyarratti uumamaan hin argamu developers optionii akkamitti akka baafatan viidiyoon kanaan dura dalage description boxii jala link isaa isiniitiin kaa daawwadha erga seenne booda seetingii hedduu takka waan qabuuf gara gadiitti gaddeemsa kanneen dhiftanii bilaa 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 jedha kun akkanuma nageenya gara gadii gaddeetan erga gara gadii gaddeetan asirra kaargitan kana don't keep activities isa yohana open gochuutu isinirra jira open gochuu isinirra jira destroy every activities as soon as the user leave it hajuu kana erga bantanii booda isa lammaffaarratti argamu background process limit isa yohanaas libantan erga bantanii asirratti kun filannoo hedduu qaba inni kun isin isa lammaffaa kanarra kilii gochuu qabdan jalqaba standard limit irra waan jiruuf no background process hajuu kana isa lammaffaa yoo kana irratti mallattoo bluu tana isarra godhuu qabdanii jechuu isarra godhuu qabdan yoo isa sadaffaa waan process hajuu kana irra gootan processiin habbaan tokko ni hojjetaa jechuu kana jechuun birriis maallaqas processiin habbaan tokko hojiin habbaan tokko numa nyaataa jechuu akkasuma hojii lama hojii sadijaa isin no background godhuu qabdanii jechuun meemma cheekaa goonugaa amma reefu applikeeshinootaanan babbanee dhiisee jira amma telegiraamas banee dhiisee jira amma telegiraamni banee dhiisee jira akkaan reefu dhiisatti hin taa'u jechuudha amma akkuma agartan
dubbisaa jiru jechuudha. Osoo nan dubbisu jiru yoo dhiisee bahe akkana taa'uu qabu. Amma asirratti hin dhiisee amma akkuma agartan asirratti taa'een eeguu hin qabu jechuudha. Yoo asirratti taa'een eege baakgiraawundi piroosesii hojjechaa jira jechuudha. Amma feesbuuk illee haree fuubanaa dhiifne miyaasee ni ilaallu. Kunoo amma akkanatti jira feesbuuk peejii kana keessa jira jechuudha jechuudha. Amma yeroon irraa bahu yoon fayyadamuu barbaadnete waan biraan fayyadamuu barbaadnete akka reefu taa'een eeguu hin qabu jechuudha. Miyaasee ni ilaallu. Kunoo akkuma agartan. Obsaan eegaanii hojjeta. Akka kanatti taa'een eeguun isarra hin jiraatu banaa taa'ee ammallee itti deebi'een isinitti agarsiisan. Ammoo YouTube reefu banaa ture seennee ilaallu. YouTube haareetti deebi'ee jira. Baakgiraawundi piroosesii bakka nuti reefu irra dhimma san irra hin jiru jechuudha. Kunoo amma akka gama agartan haareetti. Naabaan jechuun gizeenan seenee fayyadamuu barbaade haaree bana haaree qarshii nyaachuu eegala malee akkuma qarshii nyaatetti hin hafu jechuun akkana taa'aa jira jechuun qarshii nyaachaa jira baakgiraawundi piroosesii hojjechaa jira chaarjii nyaachaa jira jechuudha. Mi amma irraa bahee haa ilaalu YouTube kanallee irraa bahee haa ilaalu hoomiituun irraa deemna feesbuukitti deemnee yeroo sadi deeqiiqaa muraasaaf irraa turuutu nurra jira jechuudha. Kun appilikeeshinii waan aariin ta'iniif hin hojjenne YouTube deebinee ilaallu. Kunoo amma YouTube deebinee gidee ilaallu waan hojii nuti reefu dhiibne akka reefutti hin jiru jechuu haareetti nuuf banama malee amma telegiraama keenyallee ilaalle achii goonume telegiraama. Kunoo reefu miseejii kanarra dhiibne amma gara gadiitti akka waan haaree deebi asii deebi'aa jechuudha. Ammallee irra deebinee sheekaa goonumee hoomii irraa baana telegiraamotti adeeminu. Kunoo gama gadii gaddeebi'aa bakka duraan ture san hin taa'u jechuu yoo achi ture baakgiraawundi piroosesii qarshiis chaarjiis nyaachaa jira jechuudha. YouTubetti illee gadi deemnu haarii banaa malee bakka duraanii san hin taa'u jechuudha. Bifa kanaan daataa keessanis qarshii keessanis seef godhachuu dandeessanii viidiyoo kana laayikii sheer godhaan isin ga'a. Hiriyoota keessaniin biraan gahaadha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nageettiin isiniin jaa YouTube chaanala fayyaa Safetech subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jaa. Bye bye.